Baandiraa sammaanaa isii isinii himu. Baandiraan tun baandiraan maareedhaa kayyaan tun gurraachi gubbaarraa kun Rabbiin akkanaati jechuudha. Kitaaba isaaniitti jira ijoollee mana barumsa barsiisan gaafadha. Hee? Laal laal. Baandiraan tun qalamni isii meeqa? Sadii. Gurraacha, diimaa, adii. Haaya kanaan isinii fassara gaamma. Gurraachi kun sifa Rabbiiti jedhan. Rabbi nu haa araaramu. Oromoo kana jettu mee dhageessaniiti. Kunoo waan akkanaa kanaan keenya jennu maal goota gaa? Kufriidhaa qabadhu. Wanti kun kitaabni kun kufriidhaa akka akkasitti dabaafattan. Laal amaanaa Rabbiiti wanni inni himu jiru kun. Gurraachi gubbarraa kun sifa Rabbiiti jedhan. Waaqa gurraacha. Barata laal. Sifaa mawsuufa bar. Naawwi iraabatti qaba bar. Waaqa gurraacha garaa garbaa. Abbootiin gadaa Gurraachi gubbarraa kun Rabbuma isaan gadaa gabbaran. hundi sheeyticha kana Diimaan kun inni duudha haqaa fi dhiiga jedhan. Aanaa inni keessa Ee, jiru dhiiga. seeraaf Dhala ilma namaa dhiiga namaa eeguu. Namticha sheeyticha Adiin kun dubbatu kan haqaa fi waan dhumarra ga'e. Aadaa warra Rabbiin gurraacha garaa garbaa jiru hin fedhuun jeen akkamitti hin fedhu jettaa hiboo dhageessa bor wallaalaan musiiba qabaa beekadhu. Rabbittuu falmaa ni godhaa beek. Kana hoggaa inni kana jee hin fedhu jechuu kana Seeratti biyyattii tanaati seera biyya kanaati ni danda'ama hin beeytu hin jeen. Masjiida karaa ol karaa ol ispaaltii irra karaa ol masjiidaa jira. Karaa gad mataskaanaa jira. Kun adda adda jiraatuun kafeete dhayxaa kanan fedhu yoo jettees ni dandeessa jechuu irratti hooggansa biyya tanaati sammuu fi qabeenyaa fi amantiidha misoomse mootummaa kanaati quba qabduu hin jeen dhamaa akkas jennini bar Allahu akbar waan masjidaa fi kana walitti hin diiginiin odoo warri rabbiin tokko jiru gurraacha garaa garbaati yaadhaa jechuun dirqiidha boo ni jiraa kun ni jettanii kana Allahu akbar falillaa alhamd akka deebi'a Hooggansa seera biyyattii tanaati. Addunyaadhaa fi sammuudhaa fi amantiidha misoomsee ja'amaa milikkata isaatiin jedhe. Goda seentu laallatta gaarra guyyaani. Hogguu kana xiqqisho ni laafee bara. Agartee? Am aboo yoo sii ta'uu baatte. An rabbiin gurraacha garaa garbaa hin juun jeen. Ni jettanii isinoo? Ragaan Hin jennuu afaanii qofa odoo hin taane salaata keessa qaraane nuti salaata hogguu salaannu subhaana rabbi subhaanaka allaahumma rabbanaa wa bihamdika allaahumma wafirlii gizee jennu hiikkaan subhaana ji'u sun amman beeki gaa qaraane adillaa dheettanii beekadhu. Saman guddoon gizee du'aa fixxan hogguu ta'an ni dhiiftanii amma Subhaana rabbi kan jenni gizee ta'an subhaanaan achii sun hiikkaan isaa waan siin hin malle irraa hin si qulqulleessa. Rabbiin gurraacha garaa garbaa waan ju'an jechuu bara. Mee subhaanallaa takka jaa. Aboo subhaanallaa jaa. Akkana jechuun gurraacha garaa garbaa hin jennu jechuudha hiikkaan isaa. Ni jettanii? Gurraacha garaa garbaa ja'a jechuun hin salaatinaa jechuu akkas taatu ati amantii tee hin beektu seera biyyattii hin beektu ahaa eegumaan akkana jeeni aare boodaan akkanaan dhabamu iida irrattis ni nima jeeni dhufe boo. Laal laal amma nama